labsoo kana gananii galaa jiran horiinnee mani mootummaatti harka laataachaa jiran silaa utuu beekanii bar har'a sadarkaa itti marfii fi duroonii fi biishkaa meeshota gurguddaa bari waan ati beeku qabdu har'a bari anati lolaa jirtu bari mootummaa akka Afrikaatti sadarkaa tokkoffaarra jiru bar waan ati beeku qabdu waan ati mee ilaali mootummaa biyya bulchuu lolaa jirta bar har'a mee mootummaa biyya bulchuu lolteeti. Otuu meeshaan bitiin toora isaa san bitiin iddoo kilaashiin bitiin diina kee irraa hiikteeti bara kanatti achaa jirtu. Gantuun immoo sa'aa kanaan. Mee akkamitti ati uguma qabsoo waraana adda bilisummaa Oromoo kaayyoo akeekicha xammantee ergii uftee ergi dirree qabsoo irra galtee qabsoo kana gaggeessu jammartee bir namni nama laalee ofeeyyuu bara akka ittiin galu bar. Namni bari har'a waan ati beeku qabdu warreen qabsoo kana galaa jiranii warreen maqaa adda bilisummaa Oromootiin daldalaa turan beeta. Warreen majarri shanii jettee akkanu waamtu taasisan beeta. Kaayyoo diinaatiin talii gamanii kaayyoo diinaa fudhatanii gara qabsoo kanaa dhufanii maqaa qabsoo kanaa warreen balleessu dhufeeti harka laataachaa jira har'a. Waan ati beeku qabdu malee namni kaayyoo akeekichatti amanee of sadarkaa har'a mootummaa Itoophiyaa kana miti. Sadarkaa mootummaa addunyaa yaaddessuu yeroo keessatti akkamitti namni kaayyoo fakkee kicabdi amanii ofee. Godina Arsii Baan Piipii jiraatota isaa muuziin cimsanitti fufan jaalbulee buruu dabalatti isaa akka ta'an nutti siniif dhiyeenya. Lukeeleen garaa isaanii qofa guuttachuu fi jiraatan loltoonni Abiy Ahmed wayita ammaa bifa adda ta'een qe'ee uummata Oromootti akkuma fedhan bobba'uuniin saamicha hamaa raawwachuu irratti argamu. Aanaa martii bakkeewwan adda addaatti waraanni faashistii Abiy Ahmed hawaasa nagaa saamuu jabeessanii ittuma fufuuni yeroo ammaa aanichatti jiraattota ganda dambaqaa iftuu jedhamu irra akkuma wogoo gargaartan nuus gargaara jechuuni afaan qawwee itti qabuun nama tokko irraa qarshii 500 saamaa kan jiran ta'uu maddeen dhaabbata biyyoolessa Oromiyaa fi eeranii jiru. Ergantoonni PP kunneen saamicha isaanii kana ittuma hammeessuun achuma ganda dambaqaa garjallee jedhamu keessa ammoo maqaa gosa kaffaltii adda addaa itti dhahuuni nama tokko irraa dirqamaan qarshii 1,700 saamaa jiraachuu maddeen itti dabaluuni himan. Yeroo ammaa kanas akkuma guutuu Oromiyaatti kufaatiin diinagdee hamaa impaayiritti muudatee sababeeffachuuni jaalleewwan bilisiginnaa sadarkaa olii hanga gadiitti jiran saamicha daangaa darbe irratti bobba'anii kan jiran ta'uun ni beekama. Godillitti Wallaggaa Alaalee Duhee Samburuu Bilchiginaa jiraata jiruuf saamu cimsitti fuuf jaalboora addunyaa waan qindeeffate qaba. Goleewwan Oromiyaa mara keessatti sarbaminsi mirga namoomaa lammiilee nagaa irratti guyyuun ergamtoota sirnichaa raawwatu hammaachuu irraa kan ka'e hawaasni ba'ee galuuf iyyuu yaaddoo amaa keessa jira. Aanaa Qondaalaa ganda geemii gaabbaa keessaa muddee 10,2024 loltoonni qabeenya uummata Oromoo saamuun of jireessan kunneen nama maqaan isaa Hajii Eliyaas jedhamu jalaa qotiyyoo lama qalatanii nyaachuu jiraatonni ganda geemii gaabbaa har'aatti biyyoolessa Oromiyaa eeranii jiru. Godinuma kana aanaa Yubdoo magaalaa Yubdoo ganda duwwaa lama keessaa ammoo muddee 10,2024 namoota maqaan isaanii Gammachuu Daggafaa fi Mahammad kan jedhaman ergamtoonni sirnichaa badii tokko malee bakka hojii isaaniitii ukkaamsuun hidhaatti darbatanii dararaa jiraachuu maddeen itti dabaluun himan. Akka maddeen himanitti namoonni kunneen siyaasa kam keessa kan hin jirre ta'uu himuun Gammachuun hojjetaa mana rifeensaa fi Mahammad ammoo ogeessa fayyaa ta'uu dubbatan. Godin Bunnoo Beddellee Alaa Cawaaqaatti ergamtoonni bilchiginaa manneen uummata jumlaan gubuu cimsanii itti fufan jaalachaa luruu waa balliin isaa akka ta'anitti siniif dhiyeessa. Faashistoonni murna bilchiginaa dantaa isaanii qofa eeggachuuf uummata nagaan qe'ee isaanii irra jiraatan maalii garagaraa itti maxxansuun guyyuu lubbuu ilmaan Oromoo akka baalaa arcaasuu iduu saamuu afaan qawween ukkaamsanii dirree waraanaatti guuruu fi manneen uummata nagaa gubanii barbadeessuun jiruuf jireenya Oromoota maraa goola jiru. Gochoonni badii murna nama nyaataa kanaan uummata nagaa irratti raawwatu bakkeewwan adda addaa keessatti daran jabaachuun hawaasichaaf yaaddoo hamaa ta'e jiraachuu jiraatonni dubbatu. Haaluma kanaan muddee 12,2024 godina Boonnoo Beddellee Aanaa Cawwaaqaa ganda Boolee keessatti sababa tokko malee tiksitoonni hin taa'irratti manneen namoota nagaa torba kan maqaan addanuuf hin bahin ibidda itti shiduun qabeenya keessa jiru waliin gubanii barbadeessuu maddeen keenya onichaa ONMF eeran. Godinba Wallaggaa Laguu Daayyaa Biyyaa Bunnoo Impaayirii Itoophiyaa hawaasa nagaa saamuu cimsitti fuuf jaalirbu dhugaa waan qindeeffatte qabdi. Loltoonni bilchiginnaa akkuma fedhan bobba'uun hawaasa meeshaa milisa dararuu jabeessanii itti fufanii jiru. Akka kanaanis godina baha Wallaggaa Aanaa Gudayyaa Biilaa Daguutee bakka addaa gabaa sanbatti jedhamtootni faashistii Abiy Ahmed namoota maqaan isaanii Odaadii Gaaddisaa fi Darajjee jedhaman gaafa muddee 8,2024 horii isaan qaban hunda saamanii gara godina Horroo Gudduu Wallaggaa Aanaa Horroo Bullugganda Haroo Shooxii geessu jiraattonni gandichaa ONMitti himan. Gandicha keessatti loltoonni impaayera bututuu suphuuf ifaajan hawaasa meeshaa maleessa irratti dhukaa sabanuun shoor keessaa turus maddeen itti dabaluun arraata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Garuu deessi kan biyya laadarganii yoo dabar aliila Israa'el lammiilee gaasaa dabalata 30 galaafattee lakkoofsi namoota jaalmoo sababa balliin isaa qaxxaamurti siniif dhiyeessa. Haleellaan Israa'el sa'aatii 24 darban keessatti yoo xiqqaate lammiilee faalistinootaa dabalataa 30 kan galaana Gaazaa keessatti ajjeefte yoo ta'u lakkoofsi namoota bara darbee as walii 44,000 fi 1,835 akka ta'e ministeerri fayyaa naannoo sana jiru kamisa kaleessaa ibseera. Ibsi ministeerichaa itti dabaluudhaan haleellaa
fe jiru kanan namoonni gara 1100 fi 1300 fi 500 madaa'u ibsera kunnoonni israa'el ajjeechaa faalistinoota irratti raawwatanii namoota 30 ajjeessuun namoota 99 ammoo madeessaniiru jedheera ministeerichi itti dabaluudhaanis namoonni hedduun ammallee caccabaa jalaa fi daandii irratti qabamanii jiru sababiin isaas baraartonni isaan bira ga'uu waan hin dandeenyeef jedheera jechuun aaljeziraan gabaaseera.